Tiimni kun tiima waa bilcheessu kun immoo tiima kenna nama keessummeessu. Tiimni dhaabbate kun wayita nama keessummeessu keessattuu obbo Amaan Akaakoo tiima warra qopheessu keessa nama tokko qindeessee prograama nama baase tokko. Kanaaf mee obbo Amaan maal akka hojjetaa jiru achumaan gaafattanii isaan isinii ibsuu danda'anii. Obbo Amaan har'a guyyaan kun guyyaa sikkoo mandootii prograama kana qindeessitanii amma waa bilcheessaa jirtan natti fakkaata. Maalirra jirtanii hawaasni kun akkamitti akka simatu barbaaddan isiniin jedhan? Guyyaan kun guyyaa sikkoo mandootii. Ka sikkoo mandoo haa ta'u malee Oromoo mara feerreerraa nu. Oromoo mara feerreerraa warri argamuu danda'u hunduu argameera ka argamellee jira. Beezikaalii wanni guyyaa kana barbaachiseef hawaasni tokko yoo akka hawaasaatti bakka tokko jiraate walitti dhufee waliin taa'ee waliin dubbatee haasa'ee mari'atee yaada ofii wal dabarfatee deemuun barbaachisa. Maaliif waan egereetti as dhufullee waan arma dura darbellee seenaa ta'ee ka darbellee walii qoodaa muuxannoo walii dabarsa akkaataa saniin waan itti as dhufullee ofirraa ittisuu danda'a. Kanaaf hawaasni tokko walitti dhufuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e waan itti amanneef bulchiinsi sikkoo mandoo bara kana gara hojiitti seene wanni bu'uuraa ka hojjechuu qabnu isa kana jedhee walitti galee waamicha akkanaa kana qindeessee guyyaa kana as argaarra uummanni keenyallee akkuma nu waamne nu dhufaara baay'ee gammanneerra akkaatama kanaan itti hafuufnu galatoomaa isiniin jedha. Baasii adda addaa masgiida keenya ijaaruu irratti hawaasa keenya community keenya ijaaruu irratti baasii adda addaa baase guyyaa kana guyyaa addaa goonee ka fudhanneef hawaasni keenya odoo homaa hin baasin hawaasni sikkoo mandoo nuhumti koreen qopheessinee hawaasa keenya asuma dhufee akka bashannanee ijoolleen kubbaa taphattee maanguddoon illee waliin haasoytee guyyaa gaarii akka waliin dabarsaniif qophii akkasii qopheessinee hawaasa keenya eegaa jirraa. Duraan dursaa ulfaadha jechuu fedha. Miidiyaan Oromiyaa 11 fi akkasumatti OMN akkasumatti sikkoo mandoo illee guyyaan hadhaa kun addumatti dhugaa hawaasa keenya ka yeroo beelofne jennee beelaaf gartanii hawaasa isaa dhaqqabu. Ka yeroo rakkate jedhanii rakkoo dhaqqabu. Hadha hawaasa keenya mee maal taana ka jedhu hawaasni keenya kun mee gadaa bahu ilmaan isaa fudhatee ijoollee isaanii walitti qabatee maatiin guutuun asii haa argamu. Ilmaan sikkoo mandoo qofaa miti waamichi kun baazawee walumaa gala ilma Oromoo guutuuf affeerraan ka godhame. Koottaa jennee harka badhannee korma qalle guyyaa kaleessa korma addaa. Maaliif ummata kanatu korma ummata kanatu yoo yaaman namaa awwaata ummata kana yoo kenni jedhu kennaan isaa adda gochi isaa adda beelahaa biraa hin hafne rakkataa biraa hin hafne bara kana gartanii baroota dheeraa dabre kana sababa gartanii Covidiitiin hawaasni keenya adda adda ciccitee adda adda hafee rakkinni adda adda hawaasa keenya irra gahaa ture. Mee bara rakkatee nu dabarte kana hawaasa keenya kana walitti baafnaa nutti gadaa bahu hawaasni keenyas walaa argu maatiinis walaa argu ka jedhuudhaan sagantaan kun qophaa'ee ganama sa'aatii 11 irraa haga ammaa nyaachisu jirra obaasu jirra sagantaalee babbareedatu deemu jira aktiviitii ijoolleetu jira ka dubartiitu jira
ammas gama kanas gartanii ijoollee tiima vaaliboolii ka qophaa'e kama tiima of dhaabee dhaabatee ittiin dhufetu jira tiima gara afurii gana amma tapsiisuu deemnu shaampoon dorgommiitu jira dorgommii bareedatu jira sa'aatii 3 irraa jalqabamaa dorgommiin kunis hawaasa keenya kamana jiru ka waan kana gartanii homaallee koottaa waan keessan sangaan isinii qalame lafa jira koottaa nyaanni isinii qophaa'e gosa gosaan lafa jira dhiyaadha ilmaan teessan fidaa haa waliin bashannannu jedhaatiin asirratti waamichas hawaasa kiyyaa godha akka nama tokkootitti kanuma jechuu barbaada galatooma. Kubbaa harkaa kanaati taphatteerta moo ganaa taphachuuf deemta? Ganaa taphachuuf deemanillee. Waan injifattu si fakkaata? Immoo yadha jedhee abdii qaba tiima san qopheessee dhufee jira tiima afuritti qophaa'ee jira wiin godhuudhaaf qophii irra jira jechuunillee sunillee wiin godha jedhee dhufa ka adda baasu ka kubba adda nu hiika. Yeroo geessime ati sagantaa kanarra jirta sagantaa kana barabaraan qopheessitanii bara kana immoo wanni addaa maaloon isin qopheessitan sangaa isin dura hin qalle? No, amma dura akkasi koomandootti bifa kanaan hawaasni bal'inaan irratti hirmaatee alatti bifa bal'ina qabuun sangaan qalameetiin qophiin godhameen turre amma dura kan godhamaa ture galma keessatti yookiin ammoo hoteela keessatti ture kun ammoo alatti gadi bahanii tokkoffaa yeroo hoteela keessa yaamtu beekta namuma the space is limited bakki illee limited ta'a waa hunduu limitedha inni kun ammoo aksasii bal'aadha abbaan barbaadeen taphata abbaan barbaadeen utaala abbaan barbaadeen ni gulufa wantummaan hin qophaa'in hin jiru kanaaf kun alatti akka qilleensi illee beekta weezariin hadhaallee predictionii bareedaadhaan guyyaan qabee fakkaata kaleessa rooba ture akkuma agartee har'a garuu iyyuu qilleensi bareedaadha kuni yeroo duraatiif bifa kanaan qophaa'uun isaa. Dorgommii garaagaraatu jira dorgommii kanneen keessaati wanni taphattee jira gammaatti? Hangammaa hin taphanne nan laalame. Egaa daawwattoota keenyaaf wanni ati dhaamtu yaamicha godhuuf carraasii kenna. Dhugaa dubbachuudhaaf hawaasni Oromoodhaas ta'ee yaamichi kun guyyaan kun guyyaa waldaa hawaasa sikkoo mandoollee yoo ta'e haa ta'uti garuu Oromoon biroollee iddoo kanatti argamanii hawaasni kun sadarkaa kamirra jiru maal akka irra jiru nu wajjin bashannanuun ulaan banaadha. Abbammaan fedhe adii gurraachillee dhufe taanaaniin sangaan qalame nyaanni qophaa'e hunda isaa nama iddoo kana yookiin paarkii kana which is called Keeler Original Park number 6 keessa jirra. Iddoo kana dhufe taanaan namiifuu banaadha wanti namatti tolu maalidha amma dura miidiyaaleen illee bifa kanaan argamtanii hin beektan yoo galma keessa ta'e malee alatti jechuudha bifa kanaan goonee hin jiru piiknikii alaa kana dhufnee beeknu inni kun isa duraati isa jalqabaati of duraaf ammoo kana daran babal'atee lafa jala itti qophaa'amee maybe waggaadhaaf namni guyyaan isaa beekee waan hojjetamu ta'a. Waldaan hawaasa Oromoodhaa yeroo qopheeffatu ala baanee nyaannee beekna. Juulaay 4 moo? Juulaay 4 nyaanneerra. Waldaaleen akkanaa yoo qopheessanii nu yaaman nu nyaatan dinnu. Yes, dhugaadha. Nyaanni amma sangaan kunillee firiidha namni baasii takka hin baasu sumuuniin itti baastu hin jirtu wanti ati kennitu garuu yeroo kan kee qofaadha. Yeroo kan kee dhuftee hawaasa kana wajjin kubbaa saaphanaa namni taphachuu jira. Inaawo kun biyya kanatti maqaa isaa hin beeku biyya keenyatti tirgaa taphanna. Bifa tirgaatiin wantoonni galchitu taphni ijoollee illee iddoon bashannanaa daa'immaniif kan ta'udha. Kanaaf koottaa Oromoonni marti keessanuu bashannanaa jennaan. Ulfaadha isinillee galatoomaa. Tole mee asis manguddoo kabajamoo tokkotu na biratti argamanii mee waa'ee guyyaa har'aa waldaa sikkoo mandoo maaliif akka asitti walitti dhufe waan nu ibsatan yoo jiraate yaadanuuf gumaachaa. بسم الله الرحمن الرحيم أدرى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غافين كان كبريدة بغنو غافته أرأى والدا سيكو مندو كأرسي كواليتي كابا منسوتا كيساتي كانت نوامي أسلوفني كنافي maaliif walitti qabamne asitti mee? Dura walitti qabamuun keenya maaliif yoo jette duraan namni keenya waliin beeku bakka inni jiru waliin beeku ijaa wal beeka malee ibaluu waliin beeku telefoona walii hedduun hin qabu wal argeetiin jechuun isa hedduu waan baay'eef gaarii wal barataa dubartii wal barataa dhiira wal barataa ijoollee wal barataa wal barnoonni kun immoo bu'aa hedduu qaba wayita namni fuudhu garaa wayita namni fuudhu walitti birmatanii yoo du'e garaa wal nyaatanii kanaaf hedduu baay'ee walitti dhufaniitiin wajjin haasa'uun kanaaf tola. Tole galatoomaa mee xumura irratti dhaamsa akka manguddoo Oromoo sikkoo mandootitti dhaamsiisin ilmaan keessaniif dhaamtan yoo jiraate. Dhugaadhaa dhaamsi hin jira waltayaa akka ammarra walgeettan kanatti walga'uun keessa walta'uun keessa waan bareeda walqabatuun waan bareeda jiruulleef du'alleef namaa tola walbarmootaaf namaa tola biyyattillee asittillee nama ijaarametu iyyuu
asittillee waa hojjatee biyya ofiittillee waa hojjata dalagaa tuni dalagaa bareeddu sikkoo mandoo kana bira dhaabadha ammallee isa guddisa waltaya afaan takkaan deema waltahuu waan bareedaa is jira. Tole galatoomaa yaada nuu kennitaniif ulfaadha. Isinillee galatoomaa. Tole daawwattoota keenya qophiin keenya hin xumuramne har'a guyyaa waldaa sikkoo mandooti. Sikkoo mandoo akkuma beektan galaana Hawaash irraa gannaale jechuudha. Waan afaaniin himanii dhumuu miti. Kanaaf mee qophiin keenya itti fufa. Asis amma manguddoo tokkotu na cinatti argama. Mee maqaa isaaniirraa jalqabe akkasuma yaada akka nuuf gumaachaniin affeera. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول أمين وعلى آله وصحبه أجمعين جزاكم الله خير وانا ستي مكان كيا شيخ كدير حميد فتو جرما يوكا شيخ كدير أرسيتي كبيكم منجتو guyyaa har'aa kana wanni asitti waliin nu ga'e argitee uummata keenyatu wal argaa wanni wal arganiif argitee yeroo birraa akkana aduun baatee qabbanti deemu namni keenya ijoolleen teenya wal agarti maatiin keenya wal argaa san gubbaa irratti nullee argamnee hawaasni kun hawaasa bareeda hawaasa gaarii hawaasa guyyaa beeku guyyaa rakkoo wal bira dhaabbatu bakka jiru mara argitee namni keenya gaafa rakkoon argamu harka tokkoon afaan tokkoon waa dalaga. Akkuma reefi tana jedhame argitee uummanni keenya wayitii rakkinna biyya teenya keessatti argamaa ture uummanni naannawa Somaaliitti irraa buqqa'ee irraa ijaaramnee namni biyya akka biyya nama ala jiruutitti jechuudha. Hedduu waa dalagaa turre wanna sammaraa itti milkoofne osoo uummata Arsii callaan ta'in uummata Harargee uummata Booranaa uummata Walloo akkuma san naannawa uummanni Oromoo rakkate hundaa hawaasa dhaqqabaa ture. Akkuma kana argitee namoonni tokko wayitii jijjiiramni argamu irratti community dura bu'iinsa waayyoo san argame irratti hojjechaa tureera jechuudha. Akka Minisootaatitti wayitii argitee biyyarraa mootummaan jijjiirama mootummaa san irratti dhufan irrattis warra argitee halduree tokko malee akka community sikkoo mandootitti keessummoota yoo san asitti argamanillee kabajaa ture jechuudha. Community humna qabu community takka community kamuu dura duuban deemne ka dura deemee ammas jabaachuu qaba ammallee argitee hawaasni keenya wal quba qabaachuu qaba waan dur caalaa qaroomuu qabna waan dur caalaa wal quba qabaachuu qabna waan dur caalaa ijaaramuu qabna akkuma reefi tana jedhame argitee zoonii 9 qabna zoonii 9 keessa argitee akka zoonota keenya maraa jabeessinee akka zoonii Arsii Bayaatittis hunduma keenya odoo kana hin jenne jabaannee ilmaan sikkoo mandoo odoo wal duubatti nafne odoo quba walitti hin qabne waan sikkoo mandooti waan ilmaan Arsiiti yoo jedhan hundi keenya walitti fiinee maaltu jira jennee walii birmachuu qabna. Nu malee namni nu birmatu hin jiru nu malee namni waliif dhukkubsatu hin jiru kana sirriitti beekuu qabna keessatti ufaa quba qabaamnuun jedha hedduu galatooma yaadni kiyya kanuma. Tole galatooma yaada nu kennitaniif ulfaadha. Hayyee galatooma OMN Oromoo Diaspora namoonni kuwwanillee daawwataa jirtan guyyaan kun guyyaa guddaadha guyyaa warri sikkoo mandoo walitti bahee walii nyaatee dhugee yaada wal jijjiiree jiruuf jireenyi keenya kan ammaan booda maal ta'uu qaba ka jedhullee itti waliin haasofnu ta'a. Warri sikkoo mandoo community ijaaran eebjuun isaanii saba isaanii gargaaruudha keessaanuu warra biyyaa gargaaruudha rakkina adda addaa rakkina karaa namaatiin karaa waaqaatiin illee nama keenya irra gahu hunda irraa qolachuudhaaf asiin dura hojii jajjaboo dalageera. Hojii jajjaboo ka dalageef waan gurmaa'ee fi namni keenya ammallee gurmaa'uu danda'uu qaba. Yoo gurmoofne malee ce'uu hin dandeenyu gara guddinaa deemuu hin dandeenyu. Gurmaa'insi sikkoo mandoo jabeenya Oromoo ta'a. Yoo sikkoo mandoo kalaaftu taate yoo sikkoo mandoon haala barbaachisaa ta'een wal quba hin qabaanne rakkoo keessa seenna jechaadha akka Oromootitti illee. Kanaaf asiin duras gareenii yookaan mootuu jaarmiyaan sikkoo mandoo kun biyyatti yeroo adda addaatti nama kennaa wabii ta'ee jira ammallee itti fufee wabii ta'uu qaba kana ta'uudhaaf ammootu gurmaahuu qaba jabaatuu qaba namoonni biroo kan dhuunfaa ka Oromoo biraallee membarii sikkoo mandoo ta'uu hin danda'an. Sikkoo mandoo ka Arsii qofaa miti sikkoo mandoo ka namaaf namummaati. Namaaf namummaan irratti hundaa'e jechaadha. Namaaf namummaa gargaaruu irratti hundaa'a. Yes, ufii jalqabnaa. Yoo kana jennu maatii keenya jabeessuu qabna. Yoo kana jennu naannoo keenya jabeessuu qabna. Ijoollee teenya quba qabaachuu qabna. Ijoollee teenya sikkoo mandoo jechuun maal jechuu kan jedhu barsiisuu qabna. Oromoon fi Oromiyaan maalidha?
kajedhullee barsiisuu danda'uu qabna yoo hin gurmoofne rakkoo guddaadha jechaadha kanaaf Tole mee obbo Girmaa Tokkummaa akkuma beekamu ka jaarmayni Sikkoomandoo akka Sikkoomandootti Arsii Sikkoomandoo bakka bu'a waldayoota biroo wajjin hariiroon inni qabu mee akkami waan kanarraa nuuf ibsaa? Yes, hariiroo hin qaba asiin dura ka akka Ubii Maccaa ka akka Arfanqalloo ka akka Shanan Gibee kanneen wajjin illee hariiroo godhatanii yeroo adda addaatti taasaa adda addaa godhanii biyya keenyaaf waan barbaachisaa ta'u rakkinni yoo biyya keenya irratti uumame biyya keenya gargaaranii jiran kana jechuun waan ufii jabaateef Sikkoomandoo tiimiin kun yookaan immoo gruupiin Sikkoomandoo kun gruupii guddaadha akka Oromiyaa keessatti illee yoo Sikkoomandoo kalaafu taate Oromoon illee hin laafti yoo Sikkoomandoo ka jabaatu taate Oromoon illee hin jabeessa jechaadha maaliif yoo kalaafu taate Sikkoomandoo liability taana yoo jabaanni asseetii taana yookaan mootu qabeenya taana qabeenyi kun itti fufuu qaba namni hundinuu ogummaa isaatiin saalaan umriin gurmaahee qubool qabaatee biyya isaaniitiif biyya keessa rutan illee gargaaruu danda'uu qabna jedhee amana. Tole waggaa 8ffaa bu'uura yookaan hundeeffama Sikkoomandootti kan guyyaa har'aas gaggeeffamaa jiru. Waggaa 8ffaa kana keessatti miseensa turte moo keessatti koree taatee dalagaa turte moo waan kanarratti? Miseensa ture jalqabaan amma koree dodolaati. Koree dodolaa naannoo zoonii dodolaatitti koree keessa dalagaa yoo koreeleen taane duraaniin hamma danda'een akka nama tokkootitti waan danda'u hundaan odeeffannoodhaan waan tokko tokkoon gargaaraatuma ture ammas itti fufee gargaara. Tole mee akka miseensa waldaa Sikkoomandootti dhaamsi ati qabdu hawaasa keenyaaf? Hawaasni keenya ijaaramuu qaba. Gaafa ijaaramne qofa waa hunda waa hedduu dalaguu dandeenya. Yoo hin ijaaramin yoo quba waliin qabaatin waa dalaguu hin dandeenyu. Waa dalaguuf ijaaramuu qabna. Namni yoo ijaarame waa hedduu dalaga. Diinallee ofirraa qolata. Yoo kaaniif ammootu diinuma san illee hin qolatu diina jalatti jilbiifata jechaadha. Kun uummanni Oromoo Sikkoomandoo ammas irra deebi'ee ka jechuu barbaadu saalaan amantiinuu haa ta'u deebi'an bootu umriin haa ta'u ogummaa isaaniitiin haa ta'u sadarkaa adda addaatitti gurmaahuu qaban fakkeenyaaf warri injinariin Sikkoomandoo yoo jiraatan warri doktoroonni Sikkoomandoo yoo jiraatan waa hedduu dalaguu danda'an asitti yoo gurmoofni akka Oromootti illee Oromiyaatti fi Oromootti illee gurmaa'uu dandeenya. Kanaaf kun barbaachisaadha. Artistoonni illee akkanatti hariiroo guddaa qabaachuu qabanii artistoota keenya yeroo adda addaatitti jaarmiyaan kun gargaaree jira siin dura. Artistoota keenya wabii ta'ee jira gaafa isaan dadhaban gaafa isaan kufanillee ol qabuudhaaf yaalee jira kuni ka ta'ee fi waan ijaaramneef ijaarsa kana warra jalqabanii nu ijaaraniif galata guddaa galchina nullee akka nama hawaasa kanaa akka miseensa hawaasa kanaatitti jabaannee waan barbaachisaa ta'u Sikkoomandoo goonee Oromiyaa fi Oromoof illee godhuu dirqama qabna jecha. Gaaffii keenya xumurreedha dhiifama garuu gaaffii tokko qofan si gaafadha fakkeenyaaf Sikkoomandoon hojiiwwan fakkeenyummaa qabu dalageera naannoo Arsii qofatti hospitaalii Oromiyaa bal'ootti dhugaadha. yoo fudhannee rakkoon gama Wallaggaa mudatee Walloo mudatee gumaacha inni godhe baay'een keenya ragaa ba'a haa ta'u garuu Sikkoomandoon Minisootaa keessa jira moo isteetota garaagaraa jira sanarraa waan kaastu yoo qabaate? Sikkoomandoo akkuma jedhame iddoo adda addaa hin jira quba wal qaba isteet adda addaa keessa jira. Biyya adda addaa keessa jira haga biyya keenyaan baatuttu waliin dalaguudhaaf quba wal qabaachuuf waan hariiroo qabnutu jira. Hariiroon keenya cimuu qaba. Hariiroo armaan dura qabnu gahaa miti garuu jalqaba bareedaadha. Jalqabni kun yoo itti fufe uummata keenyaaf wabii taanaa Sikkoomandoon haa jabeessinu. Sikkoomandoon jabeessuun Oromoo jabeessuudha. Oromummaa jabeessuudha. Namummaa jabeessuudha. Sikkoomandoon namummaa irratti xiyyeeffata. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكان غري كنا توحيدي في بيفتودا كايون كنا كايون لفا كان توكيشما كنا يارو سبورتين واحد بكابا جالالا توكيشما جالالا توكيشما سن إجارة جرا وان يكون أما إيجا بؤورة سنية جنة وان أسد أبتو متيو وان فندرة تلي اتفوف وان توف dhaloon akka dhaloota duraatitti dhalatee jira osfaanaaf bara kana itti hirmaannee milkoofnee jirrallee waan amma barana jalqabne taarikaaf akka fuulduratti tarullee
abdiin itti kaanee jirra. Kanaafuu waan asirraa hojii jedhe ustaazni kennallee itti hojjedhanii yaada jiru bal'inaan. Dhiifama mandoo sirgollee kaasirra nu affeeree jedhe galata guddaa qaba. Mandoo sirgollee haa dhalatu malee akka duraatitti waan akkana kana godhee affeerraa namaa godhuun tokkoffaa duraa kana waan taateef isaallee galata guddaa galchina. Waan amma nu barsiise kanallee amma akka itti fuufullee abdii irraa qabnaa hin dhaabatu bara tokko dhalannee canuu fi sikkoo mandollee. Kanaafuu walumaan guddannaa jabaadhaa isinillee waan nu barsiiftan akka hin dhiisne. Warri miidiyaallee galatooma isinillee akkanumatti walmufaan. Ayyee. Gareen kun lama lakkoota. Lachuu ta'uu hidirraa lakkuu guyyaa tokko dhalatte. Ayyee. My team come close to me. Anis akkasuma imaama isaaniiti. Ammoo tiima kana ijoollee masjida keessa jiran, community masjida keessa jiran, communitiin keenya waan cufaanuu ijaaramuu qabaan kaayoo hawaasni kun qabu, bulchiisni kun qabu waan taateef yoo isin agartan amma hawaasni keenya fakkeenyaaf masjida qofa ijaaratee hin qabu, masjida ijaaratee moolii shoppingii guddaa akka Oromootitti North America kana keessatti shoppingii amma yeroo ammaa banamuuf deemu hawaasni kun qaburraayi akkuma san qabutti waan activity hawaasni hajamu takka takkaan fidaa waan deemaa jiruuf hawaasni kun akkasiiti ijoollee masjida keessa waliin jirru dhiyootanallee wasfaana irratti hirmaatanii geemaan galan geema lama fudhannee tokkoffaaf lammaffaallee isaantu ba'ee har'allee ka boleessa keenya agartee toofiqiin walitti ba'aa jirra rabbi nagaa nu haa galchu du'aayii nu kadhadha waan goonuun qabnu yoo agartee hinjifannullee taate agartee obboleeyyan moo waliin injifate jennee akkasitti ilaalla. Ajayyuu billee as jiranii kunoo tiima kana isaantu hoogganu jira. Tiimni toofiqreef dhalataa jira. Malee dhalatee aga kanaan ture. Kun xiqqoo cimoo uummateera. Waggaa tokko dabarsee jira. Xiqqoo humna jabeeffatee jira. Kana humna jajjabaa itti qopheessitanii gara fuulduraatitti kana qofa yoo osoo hin taane akkuma masjidaatittu akkuma community masjidaatittu walitti dhufnee waliin taphannee wal baruun barbaachisaa ijoolleen teenya bakka deemtu irraa ganda adda addaa irraa bakka adda addaa irraa bakki isii mana godhachuu qabdu masjida. Nu hawaasa muslimaati waan identity keenya luus goonee waan bidhaa waliin eeggannu waan hin jirreef. Kanaaf ammoo waan namni godhuu danda'u maraa godhuu hin dandeenye jechuu uummatatti himuuf. Ispoortiis hin dandeenna, nagada hin dandeenna, barachuu hin dandeenna, nagadu wannummaan nu hin dandeenye maaltu jira meenatti yoo rabbiin itti kadhanne. Kanaaf ganabicha miti garee komaandoo takandoo warri jedhamu eessa jira amma buleessi keenya Adamii miti Sheekh Yahyaan warra komaandoo warra boksii nama barsiisu kana keessa warra biiltii gurraacha karate lammaffaa enu no obboleessa Sheekh amma kana enu maqaan isaa Zubayr mataan isaa warra akkasiiti. Kanaaf waanuma ispoortii ta'ee cufatti hirmaannee haa barannu isiniin jenna. Barumsa qaama qofa osoo hin taane barumsa lubbuullee haa barannu diinii keenyallee haa jabeeffannu isiniin jenna. Yeroo isin irraan fixu hadha daanyaan professionaalli isin taphachiisu profeesara keenya Dr. Huseenii fi akkasuma Dr. Abdurrahiim illee qabxii qaba. Namni haqa eeyna waan takka agartee dharti keessan jirtu waan nu isiniif faranne nurraa fudhadhaa isiniin jenna galatooma. waan jiru dhiirotiyya kana keessa sa'aatii gabaabsachuudhaaf taphni kun tapha jaalalaa tapha gartanii Minneapolis fi St. Paul hedduutti taphatamaa jiru tapha gaarii tapha jaalalaa akka wal jaalannee waliin taphannu akka guddinna jaalala guddinna as keessa argisiifnuun abdii qaba. Kanaaf jecha taphni dura taphatamuu deemullee tiima afurii jira. Tiima afurii lamaan duraa waliin taphatu lamaan sunniin kamooyee fi kamootamellee bahee kuun illee taphatee kamooyee lamaan walit dhufa kamootame lamaan walit dhufe akkasi chaampiyoonaan badhaasa bareedaa isaatu jira. Sapiraayis isin godhuu deemnu akkasitti beekaa taphadhaa. Akkuma jedhan doktorri namni hadha nu tabsiisu beekanii wallaalanii namni achi keessa dubbate maqaa tiima isaa maqaa nyaati. Namni achi keessa kalolu jiraate doktoroonni lamaan usuu jiran dubbachuu hin qabu inshallah akkasi quba qabaadha. Jazakumullahu khairan wa jazaa gara taphaa deemna. Kaapteeniin lamaan ni dubbatan isaanii dhaqanii dubbatanii kun dubbachuu hin qabu.
tiima san tiima sila maal wayiif jechuu barbaade biiftuu toohidii guruppii C lamaanii fi toohidii fi biiftuu so tiim akkanaatu gamaa gamanaa walitti taphatu jira Minneapolis in St. Paul jennee taphannaa akkasi beekaa jabaadhaa mirga gaarii isin maraafuu haa ta'u isin maraafuu haa ta'u numa maraafuu haa ta'u ammoo to'adhaa laalaa taphaa deemnaa enjoy have fun. Tole egaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya qophii keenya kan hanga ammaa turetti akka bohaartan abdii guddaa qabna. Qophii keenya keessatti egaa waan hedduu waan akka barattanii fi akkasuma waan hedduu akka xiinxallitan abdii guddaan qaba. Egaa guyyaa har'aa akkuma argitanii waldeen Sikkoo Mandoo hawaasa isaa walitti yaamuudhaan wal barsiisee jira. Achi keessatti dhaamsa hedduu geggeessanii jirani. Akkasuma tapha garaagaraa qopheessaniiti tapha kanarrattis namoonni hedduu hirmaatee jira. Egaa qophiin keenya kana fakkaata yeroo biraatiin qophii biraatiin deebinaa ga'uul arginutti nagaan nu turaa isiniin jecha an Eliyaas Hamid as Minnesota irra.